Walaloodhaan qabaa kunoo dhaggeeffadhaa harmeetiyyaan faarsaa isinii si'addadhaa ati laaftuun qabdu hunduu qunqunadhaa bunaanaa bitattuu harka dabarfadhaa wanni carraan dhufuu abbamaa fi haadha haati nama deesse bardammaa fi dhadhaa manaa osii dhabde kaatee deemti kadhaa yaa obboleeyyan koo haadha jabeeffadhaa haati namaa jabdu hunduu carraaqqadhaa duutu laman kaatu jiruun jabeeffadhaa bunallee irra keessi biira gandaan waamtii akka fayyaan galu duhaa godhaaf jetti yaada kee guddina halkan ta'aaf bultii hirriibni yoo fuudhe manaaminsi waamtii salaaminaa galchi jettee wawwaatti rabbitti. Haadhan cunqursinaa qalbiin hirrifatti booda isiniin toltu isinif bushootti baattessi guddiftee haqqiinsi shililtii jireenya hin carraaqina daamaa si dhiifti haadha tokkoo gartaa dhagaa si lakkifti daabboo gogaa guurtessi duratti artiisi qarqara teessenna imaasiin jetti yoo jaalatte nyaadhu jibbitu deem jetti sitti hin maxxantu coraan si dheessiti akka ilman tahin qalbiin shii hin beetti haadha tantee laali manaa osii dhabdeef fuula sitti ifti qalbiin haadhaa hamtuu jibbituun deebitu baada si jibbite irraa garangaltu kanuu biraanis qalbiin haadhaa hamtuu carraaqe kanatti haati duotuun kaatu. Hin carraaqu jennaan hulluun qonsin baaftu kasaaraadhaan wajjin gufuun sirraan haftu yoo irratti adde udaan keen jibbitu ofirra si keessisuma ururfatu guyyaan si dhitti nabsin sin xuroottu ilmaan haadhaaf warqa waan feete taatu haati laaftuun qabdu fokkattullee taatu haadhaaf guyyaan baasa hajana baa haftu carraattee hinga haa hara haa galfattu weedalarra teessee salaata haa salaattu ilmaanuma keessa waliin haa moggaaftu aakiraadhaan wajjin haadhatee kaaddami rakkoon sin argattu si guddisuu keeti waan isiin taate ji'a sagal guutuu garatti si baattee ulfateeti wajjin jabbii oka hamtee harma si hoosisuun coraan irraa dhumtee qananii hin qabdu akkuma qiidamteen baadaa ati dhalattee baatii lama guuttee hudduun si teessisuuf wayaa sitti martee ati kan balaati biddatti fiidda lafarra hiixattee abbee isiidhaana yoo ati gubatte haakimiin sidhatti duddatti si baatte kuni hundi laali waan ati hojjatte adabaan hin raftu ilma balaa taate haadhaaf guyyaan baase hammana fatante galanni haadha ofii akkamiin beekamaa nama mataa qabu akkam wallaalamaa roorroottiin oolan haadha ilma namaa haadha tee nyaachisi dhadhamaa damma maddirra naa qabiji sharrenyaa hamaa kan nyaatu hin quufne hasaamaa gagamaa nadaamaa akkan taane haadha kaaddamumaa malee kan si eegulleen gammadee dhaqeen rabbii hima haadhan kan wala umatama dhabumaa waan taarika haadhaa anatu si hima dhaggeeffadhu taa'ee kiyya hariirumaa wanni nyaattee dhuddu hundinuu haadhumaa ka'ii deemi jettu birumaa deemuma laalteetti hin dubbattu duddatti galumaa hamtuutti dubbannaan dhumtee maalan hima. Halkanis guyyaa dhatsatee hoosummaa akimsin danda'u ati kasaarama sareen ilmaa jira kanaadha arrabsu kan deemeen kasabne kan maratee ciisu beela fi dheebuushii achirraan fageessu ibidda beelatiin kanaadha hammasu halangaa beelatiin kanaadha qoraasu gubadhu yaa dhala koo arbisin dammasu jettee hoggayyumaa abaarsaatti buusu beekkadhe ilma koo gaafan harma guusu eddummaa kadhaatti akkana bobbaasu rabbuman naan je isaan gadin teessu ati dhalee miti rabbi si haa balleessu ibidda beelatiin rabbi si haa hammasu halangaa beelatiin rabbi si haa qoraasu abi quwwaan qabu tana si galaa suuruhii tantee tana rabbi si haa dhamaasu kanaadhaan kaaddamne kanaadha fatansu anuu siifan daajeen gaafa qiyaamaadha daandii jannatirraa rabbiin si haa massu yaaddee urgoottu yaaddee mi'oottu hoggaan si yaaddadhe ijjiti toorraftu hoggaan biyya jiru ruhiin tokko jibduu biraa deeman malee jaalaltiin beessiftu hoggattii si biraa guddoon amboochisuu biraa deeme kunoo itti nan deebisu rabbumatu beeka akkatti na galchu. Rabbumatuun beeka akkatti na galchu fayyaan waa kennu umriin haa dheeressu manxaafan si afa bakka ati teessu hin kijiban malee takka haadhan geessu waa laafinan qabdu haati nama deessu dhadhaa si nyaachifti fuutee supha keessa keessu siin faarsa yaadde itti diddeebihee yaadni natti hin furuu biyya arabba'e yaada kee guddina mataan malaa ta'e anuma foolatee ammanaan of gahe yaadni natti hin dhufu biyya abboo gubbaa silaa usee taa'e rabbuma faradee biyyaan gargar bahe biyyaa bahuun kun inni daamaa naa ta'e walumaan gammanna hoo waliin nu gahe jireenya naa kadhu akka wal agarru rabbiin ije wal jalan dabarru fayyaa salaamumaan akka wal zihaarru gargar fagaaturra akka wal dhowarru waan keeri ta'etti akka wal ammarru sibsib walit jennee walumaan haa koorru kuni jiruu miti waa jirutti hin jirru biyya teenya hin beekne teenyuma haa barru odoo teenya hin bariin kan ormaan gabbarru biyya su'uuditti umrii hin nassarru waan fedheefuu taatu galuuf kaane garuu akka keenya hin taane takkaa musaafiruu umrii tiyya lamuu birriin hin dirdiiru galeeniitii fuudhu ilmaanuma horuu ammuma tiratuun na daamaa hegeruu odoon takkan dhalin jaarsa tahe duruu na dhumte dabbasaan qoffeen garuu su'uudii kee taa'u eeganaan sabbaru shurxaa dheessu irratti shabkinan mummuru aduun subii baate gallabani lixxi re'een subii haatee gallaba hin galti haati erga dootee si eessaa argamti yaaddeen warra rabbiiti salaata abbaddi gamtuma kanaafuu xinnoo qalbiin na gammaddi hoggaan midhaan nyaadhu na dura dhudhufti sattii tana duuba qalbiin toona baddii midhaanis na quubsaa beeltiin natti baddii mataa na qabatti hin jiraan naa laalti asumatti haadha.